Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qaqqaaliiwwan gaggaariiwwan obboleewwan kiyyaa kan fagoo kan dhiyoo kan shamarraa dhiiraa kan gamaa fi gamana. Egaa akkuma beekamu oficha makiinaa waraabee gad isinii dhiisaa jira. Waan irraa hubattanii fi waan hin hubatin illee waan irraa beeku hin qabu. Namni kana hubannee kanan naan gala jedhe illee hin jiru. Ammas illee waraabeen gad isinii dhiisa. Amma makiinaan kun hojjetaa jira jechuudha. Makiinaa kana kaaseen ka'ee marshii galchuudhaaf kanarraa ejjanna. Achi booda akka duraanii sana tokko as isiniin jedheen asii isiniin jedhee yookaan immoo asii isiniin jedheen ture. Amma kun immoo bakka kana jechuudha. Bakka kanaan akkana goonee gadi qabneet akkanatti irra buufnaa jechuudha. Akkana duddubeetti finnaa jechuudha. Yeroo kana fillafeetiitti deemaa jira jechuudha. Yeroo ammoo akkanatti deebifnu walakkaa kanatti duddubeetti deemaa jira jechuudha. Asirraan kaameeraa argituu jechuudha. Guutuu isaa immoo akkana fiduudhaaf immoo dhaabnee jirra jechuudha. Kun marshii keessaa baasa. Akkana yoo gootan marshii keessaa baasa. Akkana yoo gootan marshiitti galchaa jira jechuudha. Yoo akkana ofitti goone immoo marshii keessaa baasaa jechuudha. Kanaaf hundi keessanuu sirriitti ilaalaati. Yeroo bizeela itti daballuu fi yeroo qannabnu kunoo marshii kanarra ejjanna. Kanaan bizeela itti dabalaa deemna. Kanaan immoo bakka makiinaa bira geenyetti dhaabna, bakka ishaaraa bira geenyetti dhaabaa deemna jechuudha. Kanaan immoo yeroo ishaaraa bira darbine yookaan makiinaan tokko bira darbine karaa qulqulluu argan bizeela itti dabalaa deemna jechuudha. Sirriitti isinii gala hidhee sana abdii guutuu qaba. Sheer duweet gochuudhaan jajjabaadhaa ilaalaa. Maqaan makiinaa kanaa Boorshiidha isiniin jechuun barbaada. Haja Boorshii yoo argitan oofichisaa akkuma kanaa jechuudha. Bifa garaagaraa qabaachuu danda'a. Makiinaan biraa iddatti kana marshiin galuu danda'a. Makiinaan biraa iddatti kana marshiin galuu danda'a. Walumaa galatti waan isiniin galle gaafachuu dandeessu. Waraabeen gad isinii dhiisa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.